jaarraa dhibban duratti akka seenaan himutti Oromoon abbaa biyyaa Oromiyaan akka biyyaa afaan isaa Oromoo biyyilleen Oromiyaa aadaa fi seenaa qaba seeraa fi heera qaba mootummaa ofii qaba mootii ka ofii qaba seera ofiitu mata heera ofii murata sirna abbaa gadaatiin waggaa 8 dabareen wal bulfata jedhee seenaan dubbata ka seenaa kennan beeyna dhufeetiin nu tuffata ollaa kenna ka ture mootii warra habashaa biyyattiitiin ni cabsuuf biyyattii Israa'elii bitatee dhufe meeshaa galaana qaxxaamuree ditiisee dhufe ture abbaan biyyaa Oromoon kinniifni Oromiyaa yeroo 4-5 ofirraa rariciree kaleerree har'an ta'u ka du'e boollaan ba'u akka seenaa naasoo ka jiru haa dhagahu eebata dhiira kalee waraana ofii qaree farda itti yaabbatee gulufee irra maree isa kaan eboon diree isa kaan billaan ciree wante rasaasa qilee ari'ee buusee qilee ofirraa rare malee yoom diina jala gale diinni yoom cabsee gale cabeetiin gale malee mootii warra habashaa harcaasisisee meeshaa farda jalatti jiisee nagaarita buusisee niitimaa gachisiisee kophaa isa hambisee kophee miilaa hanqisee galaana fardaan cehe miilaan isa ceesisee eenyummaa ofii beeksisee bakka dhufe deebise sabni Oromoo goota eenyu loleen cabsine kan nu cabsaniin tooftaa erga malaan nu cabsan nutti ta'arree gooftaa erga dheesseetiin gale mala biraanum malee Oromoo diinni cabsu isimaan cabsan malee jedhe mootiin habashaa lafa kaawwatee meeshaa hin aare hin gubate lolli Oromoon cabsuu gaxiinxallee hubatee tooftaa hedduu qoratee sadi keessaa filate nama Oromoo ta'e ka Oromiyaa dhalate ka Oromiyaa guddate ofii waamee gaafate goobana ilma daacee akka horii bitatee harka ofii galfatee gaafsan nu galaafate. Gobannis karaa beeka dhufaatii isaa eega karaa itti akeekaa masakee nutti hin galle dhukaasa tokko malee malaan haaloo kaleessaa bu'uuf qubaan bultan bolubaan bultan jechuudhaan akka nama nagaa walgahii marii waamee ummata marii dhufe dubartii harma ciree dhiira akka garbuutti harka mirgaarraa haame akka kanaan kaleessa nafxanyaan sababa goobanaatiin biyya teenna nu saame. Ummanni lolan seene mariif qophaa'ee dhufee dagun lafatti kufe goobanootatu daysiisee xurree seenanii malee xurree bahaniin cufe akkasitti kaleessa goobanootaan dagamee diina qophaa'ee dhufee lafa irraa dhabamee weeraramee qabama. Yakkama akka kanaa nurra faarsiti jaleen galma yakkamaa kanaa nurra ijaarti gantuun isa diigamu malee sirna yakkamaa kanaa nurra deebisuuf xaarti isa diigame kalee sirni yakkamaa kanaa nurratti hin deebi'u jara diigama malee. Nafxanyaa iddaan buqqifne yoo dadhabne ilma itti guddifne jechuun kalee qabsootti kaane deemsa karaa dheeraatiif qabsoo hadhooytuu booda erga ifatti baane ilmaanuma dhalchinen sirnuma falmaa turre ofirratti deebiftee yoo ka ijaarru taane dhiiroo hin banne moo hin badhaane tuni ceeraa fi fokku aada malee wanna ta'uun hin taane. Bara dhufaa fi dabra balaa dhufu hundumaa goobanootuma tanatuma sakee nutti fida gocha goobana kanaas hin fudhatina dida keessattuu kun hidhamaa goobana moodarni hama ofirraa eegaa jama. Warri nafxanyaa fi goobana nurratti leellisu inni nuu nafxanyaa inni nuu goobana warra qabsoo sabaata dhiigaan as geette duubatti deebisu warroota akkasii kallachaaf kallattiin itti himuu malee irraa dalga qabuu nama hin feesisu. Yo sena wandale yo kan sena esumani dale yo kan sena esumani dale Abi yo sena wandale yo kan sena esumani dale yo kan sena esumani dale Naftanya darkina jete tefuma ufi jalati awale Kai hadik faate biye irti dajate abiyot kafine yaate nurra kagate Naftanya darkina jete tefuma ufi jalati awale Kai hadik faate biye irti dajate abiyot kafine yaate nurra kagate
Goobana jaarraa digdamii tokkoffaa ta'uudhaan seenaan galmeesse gabaasee. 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 Goobanni baranaa naftanyaa irra siirumaa baasee. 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 Dhagahi gaafiin kakaatee yaa warra amaanaa nyaatee. Yaa warra amaanaa nyaatee. Kadii gagarroof garreetti aangoo uummataatti baatee. Aangoo uummataatti baatee. Gaafiin uummataa kaleessaa ka qabsoon irratti kaatee. Ka lubbuun irratti baatee. Deebiin deebine taatee. Eenyutu deebisa deebii otiifi bineensi nyaatee. Badhaatu isee mataatee. Badhaadha jedhaa gabbaatee. Tasaasa namaa mukaatee. Dhagahi gaafiin kakaatee dabbaloota reeta taatee. Dabbaloota reeta taatee. Kadii gagarroof garreetti titiisa alaa dachaatee. Titiisa alaa dachaatee. Gaafiin uummataa kaleessaa ka qabsoon irratti kaatee. Ka lubbuun irratti baatee. Deebiin deebine taatee. Ati yoo mangootti baatee. Deebii deebisaanuu taatee. Uummataan falmutti kaatee. Yaa goobana har'aa goobana kaleessaa. Uumamni keessanuu Oromoon uumamne. Oromoon balleessuuf isin uumatani Oromuma keessaa. Erga Oromoodhaaf waan tokko hin goone. Maqaa Oromootiin kursii Oromoorra maal nu gootaa teessaa. Gaafii Oromoodhaa takkattiin deebifne deebiin isii eessaa. Hin deebisa jedhaa kiisii tanaafuu ta'e kiisi mataan keessa kiisi mataan keessa. Oromoon tokkocha Oromoo kam jaartaa. Oromoo kam diidaa. Waggaa lama ciiftee filannoon gad dhufnaan. Amma na filadhaaf karaa tolcha jette akaafaa fudhattee ganda keessa fiida. Tasa hin taariin filannoon dabartu. Sin filannuun jihida sin filannuun jihida. Hin baratan malee badii teessan irraa barachuu hin dandeenye. Osoo yakkamtootaaf shakkamtoota ta'uu keessan isin beeynu. Sirrooytani jennee nu isin amanne. Amaanaa kennallee isinii kennanne kursii irra isin kenne. Amaanaa kennallee karatti nyaatanii. Bakkaan nuuf hin geenne bakkaan nuuf hin geenne bakkaan nuuf hin geenne. Waan dhufuu hin beeku namni waan dabarseef. Waan dabarte hin beekne guddifnee gattinaa. Akkana nu gootani jennee nuti nahine jennee nuti nahine. Aadaa wanti buutii dhagaa fuuna jennee buutii lafaa fuunee matarra uf kenne. Nurraa bu'i jennee warwaachuutti jirra mana jala teenne. Maal teennee warwaanna buutii lafa buufnee dhagaa lafaa fuunee mataa keessa dhayuu. Amma kanaan booda buutii fi bofallee amanuun hin ta'u. Duute jenne malee jarri warra biyyee arraabeetiin ka'u jarri warra biyyee arraabeetiin ka'u. Ishoo oola baadummeedhaa gaafaatti dhaabde nagaa buufte seenee. Itoophiyaan hin hafne Eertiraan hin hafne. Gammachuu dhiichifne wal keessa ceceene. Tooftaan tantee garuu lola dhaabuu miti. Lola lama yeroo tokko seenuun feene. Lola lama yeroo tokko seenuun feene. Addunyaarra fiitee gargaarsa horiitiif gargaarsa meeshaalee waliin sassaabattee. Humna waraanaalee bakka tokko jetti walitti dachaafattee. Sababa kana waggaa 100 dhiitee bulcha jettee karoora baafattee.
turin taatu dhiifi karoorri akkasi Haayila Sillaasee kalee galaafatte ishoo Haalessuma kana maqaa nagayaatiin addunyaa irratti argattee badhaasa hadha gaddeebite ummatuma kan kee yoo fittuu rasaasaan hojiin kan kee kun addunyaa maqaleessi kenne badhaasa gaafii keessa galchee qaanesse mataansa Gujii fi Wallagga maqaa waraanaatti waraana leenjifte irratti bobbaafte ummata qulqulluu dubartiif daa'imman lafarraa hobbaafte isiin guyyaa tumtuu jaarri halkan tumaa maaliif sabni kenna jittuu lamedhumaa sababni isaa maali mee kana nuuf hima Gujiinis Oromoo Wallaggis Oromoo ilmaan Oromooti obboleeyyan teenna hanga ati jara lafarraa duguyte nafxanyoota waliin gara keenna dhuftu maaf teenne si'eeyna ishoo artistoonni sabaa wardiyyaa sabaatiin urraa hin tuqini dhiisii saba keenna yoo dhiisuu katittu rasaasa geerarsaa sirra gadi kenna Abiyyootu loltuu Oromoo bobbaate lafarraa hobbaate jenne maqaa kan kee galmee seenaa keessa dhaloota boruutiif galmeessinee kenna yookaan atattamaan Oromiyaa keessaa loltoota kee yaafi kumaanti poostiillee osoo olteen bulin uummatarraa kaasi uummata dammaqe uummata beeke uummata wal beeke intarneetii cufuun ukkaamsuun basaasaan amantii fi kutaan gargarii qoqqootte bulchuu hin dandeettu hidhaa fi rasaasaan furmaatan ta'u gaafilee deebisaa nama hidhuu dhiisaa akka hiitan gadhiisaa nama tumuu dhiisaa warra tumtan kiisaa kafixxa rasaasaan gumaa namaa baasa yoo uummanni bal'aan isin fedhuu didee maaltu hidhannoodhaan ganda namaa keef isin fiisuu fidee baarri qawweef humnaan nama bulchan taree yaa nafxanyaa qawween nama bulchuu baree abdii teessan kutaa isin nyaatte sareen ishoo uummanni Oromoo Gujiin teessoo lafaa uummanni Oromoo Wallaggaree lafaa Oromoon tokkocha Oromummaan lafee Oromummaan dhiigaa Oromummaan nafaa yeroo lammii teenna kumaanti poostiidhaan lafarraa tuquu lammiin kun maarrafaa jaarri jara fixee nuu dhufuu wayafaa ammumaan dammaqaa dafaa ka'aa lafaa walitti birmadhaa walin laaluun fafaa Wallagga duwwaamii tokko kennaan gargar nu qoqqootee nu caccabsuuf cufaa yoo dhaabsisuu baannee jaarri itti fufaa miidhaan Wallaggaa fi Gujii irra deemu baraaqee kennas boru deemee dhufa ishoo adabadhaa ta'aa lakkisaa yaagantu waa'een bilisiginna dubbii lamaan galin isiniin galtu yaa holotii baddee holola dhoofina hoolaan gaafa qalanka samii agartu bishaan quluun jige haguma dhaqqabde silaafuu ol qabda kajige hin hartu osoo keessan beeyne wacan guddisina akkuma kaleessaa dogoggoruu maltu ulaa banaa hunda manuma seetanii goda jawwee seenuuf silamaaf jarjartu bilisiginnaan baanan dhaaba goobanoonniif naftanyoonni dhaabde aangootti dacha'uuf tooftaadhaan daldaltu qilleensi ammaa kun obombolettiidhaa dhagaamu karaa sadiiroo hin agartu ofirra gattaa keessa raafamina bubbeen dabartu yoo gattaa'uu didde obombolettiidhaan boodaree dhabamtu galaana bubbisu dambalii furga'uun markaba daddaaku yaabbachuun hin ta'u bilisiginnaan kunis osoo hin dhaabatin daddaakutti jira itti hin tuutina waan lafa dhayu gommaan jala dho'ee motorri gubate titee jira ka'u ka Oromoo taate tokkollee yaabbatin markabichi kun Oromiyaa keessa deemuu hin danda'u ishoo
kubbaa butee lammaar kan gahe lammaan kubbaa butee gara abiyyi dhahe abiyyi rukute kubbaan goolii ta'e jarri foorfeen bahe. Akkana taphatee geeba laakkochiise taphataa wal ta'e osoo jedhaa jiru hadha gaddachaana yoo nuti wal hirru. Diinni kubbaa dhahe nutti gaddeebise akka kubbaa hulaa ta'e na gubbaa taphachuutti jiran hin agarre marru. Malli ammaan tana daddafee nu baasu taphaa fi taphataa hattaan dirree kubbaas dafnee haa jijjiirru. Tooftaa diina keenya kalee ofirraa cabsineen tokkummaa uummata onnee saba keenya surrii saba keenya daddafnee haa qarru. Tokko keenyan gargar nu qoodanii nu mo'achuuf malee akka taankiif jettiin nu mo'uu hin dandeenye hin beekani jarru. Jijjiiramni dhufeen shakkii tokko hin qabu akka ajaa'ibaa kanatti xiixaa dhufe. Erguma masaraa mootummaa keessa lukaan seene sirni nafxanyaatiin butameetiin kufe. Abiyyi Osseennan gaafii Oromoodhaa takaleessa kaate ta lubbuun Oromoo kumaa fi kitilaan jaarraa tokkoof qixxee irratti hobbaatu. Osoo hin deebisin hulaa irra dhiisee ofuma Osseenee hulaa gadi cufee sirna nafxanyaadhaa qabrii keessaa baasee nafxanyoota kofte harka qabee kaasee dabalamaa jechuun dhagaa harka kaayee hulaa jalaa banee nutti gadi yaasee hiriira nu baase. Hin dagate malee hiree nafxanyaatiin hiree Oromootu aangoo isa baasee addunyaa irratti maqaa itti godhee noobeelii badhaase. Kana duwwaa miti qabsaa'ota cimoo warra qabsootan fuuldura furgaase warra aangoo irraa ofii gadi bu'ee aangoo isa baase akka Dr. Lammaa Magarsaa warra dhiira raase akka Xayyiba Hasan kaan aangorraa buuse kaan bakkarraa kaase OPDO duree aangoo ol deebise warra lammaan kalee aangorraa harcaase. Nafxanyoota hedduu kaawwan ofiin marsee kaan of jala dachaase halkanii fi guyyaa masaraa Minilik haaromsuuf fufe osoo qabrii qotu qabrii keessaa baase kitaaba nafxanyaan kalee waliin kufe waan nuti beeknu filsifinnaa jechuun baasee baatee gadeen dhufe uummanni fudhanne kuuwwan hin tartaase kuuwwan gubuuf fufe filsifinnaan kufnaan biltsiginnaa jechuun dhaabotee caccabsee walitti babbaysee dhaabee gadeen dhufe sunis hin dhaabanne Oromiyaa keessatti Oromoo biratti naannoo Amaaraatiif nafxanyoota duwwatu olii gataa farsa waan dhaabata kufe. Nafxanyaaf goobana geerarsa tokkochaan walii isii shafaa. Biltsiginnaan baanan shafi amtee jirti iddiri himaa fi durumba afuuftuun haa afuuftu dafa. Boottuu fi boochiftuun mul'ii fi hidhattee qoma ofiitumaa haa dhiittuu fi lafa. Duuti 4 kiiloo awwaalli gondarii awwaalan dhaqqabdan taaziya magaa yoo dandeettan tarii. Ibada qeerroo qarree barattoota teenya warra ofii dhumee aangoo isin baase isin aangoo baanan dursa qeerromaa fi qarree hidhuu isin kaase biyyi nagaa ta'uu namni nagaan bara barattoota teenya warra naannoo Amaaraa keessa ukkaamsitan dafaa gadi dhiisa gara maatii jaraa atattamaa rara. Adaa isin duruu barnootaa fi miti nama waa barate achitti ukkaamsuuf maqaa barnootaatiin ergitanii qaraa. Ilmaan abbaa qabdii dafaa gadi yaasa barana wal fuune wal gadhiisaa hin jirru filannoo duwwatu gargarii nu baasa. Yoo filannoon kun nagaan kan hin deemne qeerroof qarreen kalee wayyaanee dhagaadhaan aangorraa harcaase barana isinis dhagaadhaan aangorraa harcaase.